Mal woi sila ba de? Kana yo ati se dai ke isa o kin tawo kira to wan an tawo jiru baram sai na ta dubi kai Mal sila ba de? Woi sila ba de? ai ko kana o kan ese ni an ai ado be disan ni Mal tu woi sila ba de? anak cha मैं तो जी रखने की कहो जी अक्कल में नहीं Wo chide mina ku bagata ya kama. आते कम आते कम Ani mo. आते हनुमान Ani kana. हनुमान रारू सनी Ani kana ati oye. नमदु Ani kana. को कताई baari itti bitamanii jiran assanii fi nuuratti itti bitamanii jiran arra mana geeffatanii manatti akka malee godhuuf deeman daawwattoota keenya jechuun fiidoota jechuun akkuma isin dhufteen laayik sheer godhuudhaan hin dagatina namoota bira akka geessu akka jechuun namni itti dirmatu namni jen baaritti nu dirmadha laa hawla walaa quwwata laa hawla yaa baar sufyaan eessaa achi dheexxeeti yaa baar sufyaan eessumaa achi dheexxeeti Nurattin bantu saahiba kee maali saahiba boqon xiyyaaratu wara eessa achi dheexxee jechuun eessa achi dheexxee yaa baarsu yaabo jirris bitame Allahumma salli wa sallim ala la hawla aboo xiyyaan gartee amma jechuun xiyyaan assan janiin qaammas dhufe kun xiyyaan miti xiyyaan musiibaadha ummata hattuudha ummata bitamtuudha ummata nama bitamu sani maallaqaan ummata nama bitamu sani yaa warra isaa jireettata immoo yaa rabbi gartee yaa rabbi ni dandeessaa jechuun baarsu fayaan kana baase laa hawla nyaadhamteeti arra nyaadhamtee kunoo yaa boon mee akkam taana mee akkam taane jechuun yaabo eessumaa ummata kana bira deette ummata kana nurattiin maali kun boo nurattiin maali boo kun xiyyaan shayxaana xiyyaan bitamtuudha shayxaana hassan kuniif inni bitamtuudha lalamma teessisee siyyaami garteessan teessisee baar saahiba kiyya jechuun baran kana adda turree baran kana maarree adda turree duraanuus keessa barbaadu turree maarree wanni si barbaadaniif waan biraati an akka ammas bitaman hin beeka jechuudha ummanni kun shayxaana si dura nama akka godhuu tura ni beekta si dura weewwee akka godhuu tura ni beekta birra akka godhuu tura ni beekta Allahumma salli arra eessaa jara hattoota kana hunda jara hattoota kana dura jara hattoota kana harka eessaa mudatte bahar yaa bahar akka ummataan mee akka maataan laa ilaaha illallah yaaba ummanni mujrimaa bara ummanni mujrimaa way beektaati silaa mana san dhaquun qabdu mana irratti dhaquun qabdu yaa gurbaa arrama nyaadhamteeti yaabo arrama nyaadhamteeti takkaan nyaadhamne arrama nyaadhamte yaabo eessumaa achi dhaqe yaa rabbi nagee hambaas unoo intaltitu wanni fuutee achi geessiteef dhiiroo intalaatu ummata kanatti ballaqtee kuttee Faatimaan dhiiroo ayyayyayya tuun asitti akkas gootee kuttee lama jechuun Faatimaan gabbuufte hunoo baar adanis deete Faatimaas qajeelchite amma jara kana eenyuu sibbite haa jennuwaa nuurattiin saahiba kiyyetta bara dheeraa wal beektan amma waan inni ta'e ni beekta waan inni si barbaadu tureef ni beekta si barbaadu ture jee ogga akkasii hojjaasaw si teessee jechuun ummata kana si yaamuun kiyyaa kana si yaamuun kiyyaa mujrima assan jaan kana si yaamuun kun kiyyaan jechuun bitamtu ummata maallaqaan nama bitamu sani ummata mujrimoota sani yaabo arree jechumaa jechuun si qonnaman yaa rabbi baasu yaa rabbi baasu haara nyaadhame yaa rabbi baasu dandeessa yaa rabbi baasu yaa rabbi baasu yaa fatiyaa du'aa godhiif baarsu yaani du'aa godhiif yaa akka nama hin dhageenye wanti malee yaa rabbi ni dandeessa baarsu yaani jirraa baasu yaa rabbi ni dandeessa baarsu yaani jirraa baasu Allahumma salli yaa baarsu yaani takkitti har'aa yoo rabbi si baase takkitti har'aa yoo rabbi si baase daftee jechuun yoo sanatti ol deebite malee achitti nyaadhamte yaaboo yoo rabbi si hime jechuun amma yeroo amma jettu kanarraa yoo baate irra bareeda
Chilattuu telefoona yoon sidhee na galaan fuutu. Yoon sidheen fuutu. Mee daawwattoota keenya jechuun irratti ilaala. Irratti ilaala. Way bada jiru. Allah. Mee irratti hin dha'a. Mee irratti hin dha'a daawwattoota keenya. Arraba haadhi ittiin tolle mee itti dheetiin yoo acha keessaa illee baafatti sootatti. Telefoonni isaa cufa akkamaa goobe. Telefoonni isaa cufa. Telefoonni baar cufa akkamaa goonu. Mee akkamaa goonu. Mee akkamii baafadhaa jennu. Mee eenyu dhooyina jechuun baarii dhaqee yaaboo achii baasaa eenyu jenna. Osoo dhalaa jala deemtu arra jechuun bakka tana mudatteeti. Arra bakka tana mudachuun dubbii biraati. Jarri jechuun waan biraatiif sii ta'a. Ati hin beektu. Yaa duruu telefoona akka cufanii uummati. Yaa Rabbi ni dandeessa gartee. Yaa Rabbi ni dandeessa atummaan baase. Yaa Rabbi ni dandeessa atummaan baase. Arraba osoo deemuu Faatumaa turees kun ogaa jecha guutuu dhiiroo Faatumaa itti bitimu. Dhiiroo nama hamtuu itti bitee bakka sanitti ani na dhibee bar. Maali jecha qabatan jiru? Mee maali jecha qabatan jenname jarri kun? Mee maali jecha qabatan jenna? Yoo jechuun namni jechuun akkana godhee jechuun itti dhee jechuun isa kana qabaatuma hojii deemu malee jedhanii jechuun baar kan akkas godhan malee dhiiroo asirraa jira dha'amu. Dhiiroo Faatumaatti godhee kote. Dhiiroo Faatumaa jira tibbilee yaa daawwatu ta'e. Namni dhalaa jala deemu kun waggoota killee jechuun khayrii hin qabu. Taa'ennee jeetti dadhabne baar keenya. Baar keenya taa'ennee dadhabne. Silaa Faatumaa sana jechuun adam buu baatte. Dubbiin tun ammas qabatu tunuus hin qabatu. Jarri kun waan biraatiif sii deeman. Achis buuftee takka hoose bittee deemuu mala. Isinis jechuun miciyoo tanarraa daraartuu tanarraa sakkuuf. Akkaati daraartuu fuutuun feetu Faatumaanis. Daraartuun akkaati Faatumaa fuutuun feetu. Jara kana gidduutti qarqabamtee jirta jechuudha. Faatumaa achi qaceelcha guutu. Achirraa jechuun namas gootee kutu. Waa namas godhe kan hin beeknuuti. Rabbummaan si haa baasu malee namas godhe hin beeknu. Nuuraddiin jettaa waa kana kun Nuuraddiin maali boo? Kanaaf nashicha. Kanaaf nashicha isaaf jechuun xiyyaa san xiyya asan ganiin kan mujrima jechuun nama badaa nama jechuun birraa akka birraa akka itti tumanii jechuun uummanni kun jechuun birraa aayigebeessanii jechuun akka maleetti jechuun birraa ilaa amma dhukkubsachaa jira bara. Ulee isaaniitiin dhukkubsachaa jira bara. Namni itti bitee. Duuba jarri kun jechuun aboo Nuuraddiin siituu mana fidee duraan wal beektanee bara dheeraa wal beektan akka wal beektanis ni beeka. Hiji bara dheeraa wal beektanis arra jechuun baar mana geessitee asan duubaa itti haamtee nama biraatti jechuun shiftoota itti haamtee gaafa isa waa goote duuba gaafa isa waa goote atanii miti jechuun bishaan baaraa san keessa jiraachuu hin dandeessu. Atanii miti bishaan baaraa san keessatti yoo baara san keessa jiraachuu hin dandeessu. Dhugumatti hin siimaan. Arra sossobdee yaamtee dura wal beeynattee ani siin beeka. Akka birraa gooteen si beeka. Asii fi asan akka gootanii hin beeka. Itti bitamtanii arra baara jechuun waa takka gootan waliina daawwattoota keenya jechuun du'aa godhaafi nama hattoota hedduu hattoota mujrimoota hattootaa fi mujrimoota jidduu bu'ee jira baarsu rabbiin haa baasu lubbuu isaa rabbi haa baasu dhugumatti rabbi haa baasu daawwattoota keenya jechuun du'aa godhaafi fiidoota jechuun daawwattoota keenya jechuun walii raabsa laayik godhaadha walii raabsa sheer godha akka jechuun namni hundi arga jechuun baaritti jechuun akka dirmatu baarattoota hedduu bu'ee jira baarsitoota hedduu bu'ee jira baar itti bitamanii jiran Assanii fi Nuuraddiin itti bitamanii jiran arra mana geeffatanii manatti akka malee godhuuf deeman daawwattoota keenya jechuun fiidoota jechuun akkuma isin dhufteen laayik sheer godhuudhaan hin dagatina nama hunda bira akka geessu akka jechuun namni itti dirmatu namni jen baaritti nu dirmadha inillee jechuun dhalaa jalatti deemeeti asii bachee osoo deemu akka nama mudatee jechuun yaaboo
akka isaan laaluuti nuti dirmadhaa jarri kun jechuun waa malee godhaa isin jannaati yaada otoo keenya jechuun fiitoo dandeessitti dheeressu du'aa godhaa fi akka ummataan harkitoota isaanii akka rabbiin baasu du'aa godhaa rabbiin jabaadha rabbiin siyaa baasu baarsuudhaan rabbuma sii kanannaa rabbi siyaa baasu.